Nagaaniif araarri Waaqayyoodhaa lafa biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Ergaan kun waldaa ijoollee kakuu irratti qophaa'ee kan isiniif dhiyaatu sagalee Waaqayyooti. Galannii fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Karaa Yuutuubii, karaa Feesbuukii namoonni nu hordoftan hundumti keessanuyyuu akkam jirtu? Galannii fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Egaa har'a sagalee Waaqayyoo qabadhee gara keessan dhufeera. Har'a immoo gaa'ila irratti waan tokko tokko ilmaan namootaa hubachiisuun barbaada. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Ani gara kiyyaan gaa'ila uumadhee nan qaba. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Gaa'ila ijaarradheera ani gara kootiini abbaa ijoollee sadiidha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Waaqayyo haadha manaa kan akka kootii naaf kenneera. Isaaf galanni guddaan haa ta'u. Akka kootti jechuudha. Kan akka kooti ana kan taate Waaqayyo naaf kenneera. Ijoollee sadii Waaqayyo na badhaaseera. Inni jalqabaa, isheen jalqabaa Faazigaa jedhamti. Itti aanee kan jiru immoo iyyuu Tinsaa'ee jedhama. Mucaadha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Itti aantee kan jirtu immoo Riyooboot jedhamti. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Isaan kana maqaan isaanii Faazigaa jechuun bira darbuu jechuu yommuu ta'u ishee jalqabaadha. Faazigaa wanta hin jedheenii fi Waaqayyo waan baay'ee bira na dabarseera jechuudha. Waaqayyo waan gurguddaa waan baay'ee bira waan na dabarsiifanii Faazigaa jedheeni. Isa kanas immoo fuulduratti barumsa gaa'ilaa kanarratti waan baay'ee isinitti himuu nan danda'a jechuudha. Barumsa gaa'ilaa itti fufee isin barsiisa. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Faazigaa wantan jedhee fi waan bira darbe waan baay'een qaba. Rakkinan bira darbe qaba. Dhiphinan bira darbe qaba. Dhukkuban bira darbe qaba. Wanta baay'ee bira darbeera. Lolan bira darbe qaba. Wanta baay'ee biran darbeera waan ta'eef kanaafan Faazigaa jedheen jechuudha. Lammata irratti mucaadhaan Tinsaa'ee wanti hin jedhee fi Tinsaa'ee jechuun ka'uudha. Rakkina koo keessaa dhiphina koo keessaa ka'een jira jedheetanii galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Waaqayyo waan na kaaseef rakkinoota koo hundumaa dhiphinoota koo hundumaa maqaa moggaaseen bira darbaa jira jechuudha. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Itti aansee eenyuun jedheeni Tinsaa'een jedheeni Tinsaa'een waan baay'ee keessaa hin ka'e. Bakka itti kufee nan ka'e. Bakka itti dadhabee nan ka'e. Bakka itti gatame nan ka'e. Bakka itti irraanfatame nan ka'e. Waaqayyo na kaase jechuudha. Kanaafan Tinsaa'ee jedheen. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Itti aansee immoo iyyuu Waaqayyo mucaa durbaa na badhaase. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Sadaffaa jechuudha. Rehobootiin jedheen. Rehoboot. Waaqayyo na bal'iseera. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Bira na dabarsee, na kaase, amma immoo na bal'ise. Galanni fi ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Ameen ameen. Na bal'iseera, na baay'iseera, amma lolli narraa dhaabateera jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Waaqayyo moo'icha naaf kenneera. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Lola baay'ee isarratti ka'e. In qoffore, qofforraan ammas lolli itti ka'e. In qoffore, qofforraan ammas lolli itti ka'e. Sadaffaa irratti in qoffore, qofforraan Rehoboot ta'ee fi lolli irratti hin kaane. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Anaafis akkasuma ta'e. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf wantin kana dubbadheef maaliif isinitti fakkaate? Waa'ee gaa'ilaa irratti kanan dubbachuu barbaadu har'a waan ta'eef gaa'illi Waaqayyo irraa yoo ta'e eebba akkanaa qaba jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Ameen ameen. Gaa'illi Waaqayyo irraa yoo ta'e, Waaqayyo yoo keessa jiraate, harki Waaqayyoo yoo keessa jiraate eebba. Harki Waaqayyoo keessa hin jiru taanaan abaarsa. Shakkii tokko hin qabu. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Egaa sagalee Waaqayyoo irraa walii wajjin laalla har'a. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Namoonni baay'een gaa'elatti akka miidhamtan nan beeka. Gaa'elli keessanitti akka miidhamtan, baay'een keessan akka saamamtan, baay'een keessan akka nyaatamtan, baay'een keessan akka hatamtan nan beeka jechuudha. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Isa kana hundumaaf immoo iyyuu barumsa kan isiniif ta'u barumsa isinii qabadhee dhufee hin jira. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Egaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18 irratti akkas jedha. Ergasii Waaqayyo gooftaan namicha kophaa isaa ta'uun gaarii miti. Kan akka isaatti isa gargaartu ani isaaf nan kee tolcha jedhe. Galanni fi ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Maal jedhe Waaqayyo? Namichi kophaa isaa jiraachuun gaarii miti jedhe. Eenyu namichi? Addaami. Addaam namni jalqabaa kophaa jiraachuun isaa gaarii miti jedhe Waaqayyo. Kophaa jiraachuun gaarii miti. Obboleettii koo, kophaa jiraachuun gaarii miti. Obboleessa koo, kophaa jiraachuun gaarii miti. Kophaa jiraachuu keenya kan hin jaalanne Waaqayyoodha. Waaqayyo kophaa jiraachuu keenya hin jaalanne. Kophaa jiraachuu Addaam Waaqayyo hin jaalanne. Kanaaf Addaam kophaa jiraachuu isaa Waaqayyo waan hin jaalanneef gaarii miti jedhe. Namichi kophaa jiraachuun gaarii miti. Kan akka isaatti isa gargaartu, isaaf kan taatu, isa kan taate nan kennaaf jedhe. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Maal jedheeni? Kan akka isaatti isa gargaartu, isaaf kan taatu nan kennaafi. Kophaa jiraachuun namichaa gaarii miti. Har'a namoonni tokko tokko kophaa jiraachuu filatu. Kophaa jiraachuu ni filatu. Kophaa jiraachuu ni jaalatu. Gaa'ila uumachuu irra kophaa jiraachuu wayyaa jedhu. Waaqayyo kophaa jiraachuu immoo hin jaalatu. Galanni fulfinni Yesuusiidhaaf haa ta'u. Kophaa jiraachuun gaarii miti jedhe Waaqayyo. Namichi kophaa jiraachuun isaa gaarii miti jedhe. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen. Kophaa jiraachuun namicha gaarii miti. Jalqabatti gaa'ila kan hundeesse Waaqayyoodha. Waaqayyo gaa'ila kan inni hundeessee fi kophaa jiraachuun gaarii miti jedheeti. Tokko ta'ee jiraachuun gaarii miti jedheeti. Lama yoo ta'an wayya jedheeti. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa. Yoo lama ta'an wayya. Kophaa jiraachuun gaarii miti jedhe Waaqayyo. Kophaa isaa akka inni jiraatu namichaaf kan akka isaatti isa gargaartu jedhe. Baay'ee kan nama dinqa. Kutuma kana keessatti sagalee Waaqayyo yommuu dubbatu baay'ee kutaa nama dinquudha. Galanni fulfinni Yesuusiidhaaf haa. Ameen, ameen. Ergasii Waaqayyo jechuudha abboomee, erga isaan abboomee booda, Eden gannat keessatti akka isaan jiraatan, achi keessatti kana nyaadhaa, kana hin nyaatinaa, ergas abboomee booddee, abboomii kana erga dabarsee booddee, ajaja isaa erga dabarsee booddee, akka seera kootti jiraadhaa erga dabarsee booddee, Addaamin akka seera kootti jiraadhu jedhee egaa ajajee booddee, egaa isatti ajaja kana isatti dabarsee booddeedha. Galanni fulfinni Yesuus. Addaam kophaa jiraachuun isaa gaarii miti jedhe Waaqayyo. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen. Addaam kophaa jiraachuun isaa gaarii miti. Jalqabumaa Waaqayyo gaafa Addaamiin uumu maal jedheeni? Horaa, baay'adhaa, irra lafaas guutaa, harka keessan jala galfadhaa jedhe. Ajajni Waaqayyoo inni jalqabaa ilmi namaa akka horu, akka baay'atu, lafarra akka guutu, uumama Waaqayyo uume hundumaa irratti gooftummaa akka qabaatudha. Galanni fulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Kanaafi kan akka isaatti isa gargaartu isaaf nan tolcha jedhe Waaqayyo. Maal ta'uun gaarii miti? Kophaa jiraachuun isaa gaarii miti. Namoonni baay'een kophaa jiraachuu filatu. An kophaa koo jiraachuu naa wayya. Yoon kophaa jiraadhe naa wayya. Bakka. Maalidha kan kaani kophaa jiraachuu filatu isinitti fakkaata? Gaa'ila namoota baay'ee ilaalanii, akkaataa jireenya gaa'ila namoota baay'ee ilaalanii, akkaataa isaan itti jiraatan. Namoonni fakkeenyaaf abbaa keessanii fi haadha keessan yommuu ilaaltanii gaa'ila tuffachuu dandeessu. Akkaataa isaan itti jiraatan jechuudha. Akkaataa abbaan keessanii fi haati keessan itti jiraatan laaltanii gaa'ila tuffachuu dandeessu. Gaa'illi gaarii miti jechuu dandeessu. Kophaa jiraachuudhaaf wayya jechuu dandeessu. Kophummaa filachuu dandeessu. Maaliif? Akkaataa warri keessan itti jiraatan laaltanii, akkaataa abbaan keessan itti jiraate laaltanii, akkaataa haati keessan itti jiraachaa jirtu laaltanii, oo, gaa'ila irra kophaa jiraachuu wayyaa jettanii murteessuu dandeessu. Garuu kophaa jiraachuun fedha Waaqayyoo miti isiniin jechaa jira. Agartanii? Abbaa keedhaaf gaa'illi inni hin mijanne suni yookaan immoo iyyuu abbaa keetiif inni hin taane suni siifis hin ta'u jechuu miti. Gaa'illi abbaa keessa irratti ilaaltanii waan murteessitan miti. Gaa'illi haadha keessa irratti ilaaltanii waan murteessitan miti. Gaa'illi jireenya nama biroo ilaaltanii waan murteessitan miti. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Yeroo baay'ee ijoolleen maal laalaa guddatu? Abbaa wal loluu, abbaa haadha isaaniitiin loluu yookaan haadha isaanii abbaa isaaniitiin loltu laalaa guddatu. Yeroo isaan wal lolan, yeroo isaan wal jeeqan, yeroo isaan mana hidhaa wal dhaaban laalaa guddatu. Galanni fulfinni Yesuusiidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Kana laalaa guddatu. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Gaa'ila keessa lolli hin jira. Gaa'ila keessa wal irratti ka'uun hin jira. Gaa'ila baay'eetu jira. Gaa'illi wal mana hidhaa haga wal dhaabanitti. Haga walii kanitti. Kun seera Waaqayyootiin ala jechuudha. Warra biyya lafaa kana yoo ilaaltan mana hidhaa wal dhaabuu, wal hidhuu, wal hiikuu. Galanni fulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Ameen ameen. Akka kaleessa eegan, akka kaleessa yaadan yoo ta'uu baatu wal irratti ka'u. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Kanaaf ijoolleen amma yeroo ammaa kana keessatti namoota akkanaa kana ilaaluurraa kan ka'e gaa'ila gonkumaayyuu hin barbaachisu jedhanii too jala sassararanii taa'antu jira. Namoonni amma gaa'illi hin barbaachisu jettanii too isin jettanii teessan yaada Waaqayyootiin mormaa jirtu waan ta'eef, Waaqayyo namichaan kophaa jiraachuun isaa gaarii miti jedheeti kan akka isaatti isa gargaartu nan kennaafi jedhe. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen ameen. Ergasii Waaqayyo gooftaan namichi kophaa isaa taa'uun gaarii miti. Kan akka isaatti isa gargaartu ani isaaf nan tolcha jedhe. Lakkoofsa 19 irra dhaqaa ilaalaa. Waan namoonni amma ta'aa jiran. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf. Waaqayyo gooftaan biyyoo lafaa irraa bineensa bakkee hundumaa, warra qilleensa keessa balali'an hundumaas bifa tolchee, maal jedhee akka inni isaan waamu ilaaluudhaaf gara namichaattiin isaan hin fide. Namichi uumama lubbuu qabaatee jiraatu ittiin waame hundinuu immoo maqaa in ta'eef. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Baay'ee dhoksaa kutaa kana keessa jiruun amma isinitti hima. Lakkoofsa 19 irra jechuudha. Boqonnaa 2 lakkoofsa 19 Seera Uumamaa. Namichaan lakkoofsa 18 irratti maal jedheen? Kan akka keetti siif taatu sii tolcha jedhee Waaqayyo, kan akka isaatti isaaf taatu nan tolcha jedhe. Garuu biyyoo lafaa sukkumee Waaqayyo maal tolche jedhaa? Qilleensa keessa kan balali'an, lafarra kan munyuuqanii bineensota baay'ee hojjete. Jaldeessa, qeerrensa, bineensa garaagaraa Waaqayyo hojjatee gara namichaatti fideedha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Namichi garuu jeedalaan jeedala, qeerrensaan qeerrensa, jaldeessaan jaldeessa jedhe malee kan kooti jedhee hin fudhanne. Har'a baay'een keessan gaa'ila kan sin jibbisiise namoota kan isaanii kan hin ta'in warra fudhatanii wajjin jeeqamaa jiran laaltaniiti, kan Waaqayyo isaaniif hin kennin, kan Waaqayyo isaaniif hin uumin, isaaniif kan Waaqayyo hin tolchin yookaan immoo kan Waaqayyo isaaniif hin kennin fudhataniiti wajjin rakkachaa jiru. Waaqayyo kan akka keetti si gargaartuun si hojjedha jedhee ka'ee maal hojjete? Bineensa hojjete. Jaldeessa fa'aa hojjete kan waa balleessu, tolchuu kan hin beekne. Bineensa hojjete kan waa nyaatu. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Jeedala hojjete kan hoolota nyaattu. Namaa wajjin kan walitti hin madaqne kanneen hojjechuutti ka'e Waaqayyo. Karoorra Waaqayyoo isa jalqabaa irratti yommuu ilaaltan sagalee kana keessatti maal agartu? Namichaaf kan taatuun tolcha jedheet maal tolchaa jira Waaqayyo? Namicha laaluudhaaf. Waaqayyo namicha laaluudhaaf jedha. Maal jedhee yaama laata? Galanni fulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Jaldeessaan jaldeessuma jedhe malee gargaartuu koo hin jenneeni. Har'a baay'een keessan gargaaraa naaf ta'a jettanii jaldeessa irratti baatanii jirtu. Gargaaraa naaf ta'a jettanii bineensa irratti baatan. Gargaaraa naaf ta'a jettanii, kana jechuun bineensa namaatu jira. Jaldeessa namaatu jira. Namoota baay'ee kan nyaatan. Namoota akka jaldeessaa gaa'ila fakkaatanii isinitti dhufan. Jaalala fakkaatanii gara keessan dhufan. Sinan jaaladhaa, sin jaaladhaa. Gara fuulduraatti waliin jiraannaa jechuudhaan gara keessan dhufanii jaldeessonni baay'een isin nyaatanii isin balleessanii deemaniiru. Bineensi baay'ee isin nyaatee deemeera. Qeerrensi baay'ee isin bococcoqee isin biraa deemeera. Isin boboccooree isin biraa deemeera. Amala qeerrensaa beektu, nama boccoora. Isin boccooree isin biraa deema. Waaqayyo. Bineensota hojjetee gara namichaa fideedha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Baay'ee kan nama dinqu lakkoofsa 20 irraa. Yesuus inni guddaadha. Lakkoofsa 20 irraa akkas jedha. Namichi horii qe'ee hundumaaf, warra qilleensa keessa balali'aniifis, bineensa bakkee hundumaafis maqaa hin baase. Namichaaf garuu kan akka isaa kan isa gargaartu hin argamne. Qeerransoota keessan turre, bineensa keessan turre, jeedala keessan turre, jaldeessa keessan turre, munyuuqaa lafarraa kana keessa kan qilleensa keessa balali'an hin turre. Bofaan bofa jedheeni, jawween jawwee jedheeni. Agartanii? Maqaa Yesuus Kiristoositiin ijji keessan haa banamu. Gaa'ila keessatti filannoo akka inni filatuuf Waaqayyo gara isaa fide. Agartanii, gaa'ila keessatti filannoon barbaachisaadha. Osoo irratti hin bahin dura filachuudha. Agartanii, filachuudhaaf immoo ilaaluun barbaachisaadha. Yoo laalu jeedala malee namaa miti. Yoo laalu qeerransa malee namaa miti. Yoo laalu bofa malee namaa miti. Yoo laalu jawweedha malee namaa miti. Yoo laalu jeedala. Yoo laalu jaldeessa. Kuna keessaa tokkollee naan kan na gargaaru hin jiru jedhe. Galanni fulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Har'a laaluu dadhabdan, duraan dursitanii laaluudha. Gaa'ila keessatti duraan dursitanii laaluu qabdu. Yoo laaltanii jeedala sirriitti ilaalaa. Gaa'ilaaf gara keessan kan dhufu yookaan kan dhuftu dhiirris dubartiinis, dhiira yoo ta'e gara keessan kan dhufu, dubartii yoo ta'e gara keessan kan dhuftu. Gaa'ilaaf gara keessan kan dhuftu, boru wajjin jiraachuudhaaf kan barbaaddanii, duraan dursitanii maal gochuu qabdu? Laaluu qabdu. Erga laaltanii booda hin filattu. Galanni fulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Keessan kan hin taane immoo maqaa moggaastanii gaggeessitu. Haleluuyaa. Galanni fulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Kan keessan hin taane maqaa itti moggaastu. Jeedala yoo ta'e jeedala. Qeerransa yoo ta'e qeerransa. Bofa yoo ta'e bofa. Haleluuyaa. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen. Yeroo kana keessatti namichi yommuu ilaalu isa kan fakkaattu keessa hin turre. Kan isa gargaartu keessa hin turre. Hewaan keessa hin jirtu. Waaqayyo maal jedhee namicha ilaaluuf jedha. Kutaa kana keessatti baay'ee kan nama dinqu, yeroo baay'ee sagalee kana karaa WhatsAppitiin waggaa darbe keessa, waggaa laman kana keessa baay'ee namoota baay'ee barsiiseen ture. Namoonni baay'een itti eebbifamtanii, namoonni baay'een waan baay'ee irraa hubattanii, karaa jal'aa irraa deebitanii jirtu. Jeedalaan jeedala jettanii ariitanii, bofaan bofa jettanii ariitanii, galanni fulfinni maqaa moggaastanii ofirraa geggeessitanii jirtu. Ameen. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Har'a immoo karaa kanaan immoo karaa YouTubeiitiin, karaa Facebookiitiin, karaa waan isiniif qopheesse waan guddaa tokko barattu. Waaqayyo waa isin barsiisa. Waaqayyo waa isin hubachiisa. Waaqayyo waa isin gorsa. Galanni fulfinni Yesuusidhaaf. Amma gara kee kan dhufe jeedala moo nama? Nama yoo ta'e jechuudha si gargaara. Nama yoo ta'e kan akka keetiti. Nama yoo ta'e keeti. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Yesuus inni guddaadha. Yeroo baay'ee filannoo keessatti namoonni kan kufan. Filannoo keessatti kufu namoonni. Filannoo keessatti kuftan. Arguu dadhabuu, duraan dursanii hin laaluudha. Erga laalanii booddee ni filatu jechuudha. Ameen. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Lakkoofsa 20 irratti kan akka isaatti isa gargaartu nama as keessan arganne, jeedaloota keessan arganne, qeerransa keessan arganne, bofa keessan arganne, jawwee keessan arganne, jaldeessa keessan hin arganne. Jaldeessaan jaldeessa, qeerransaan qeerransa. Keessattuu jaldeessi falakni isaa yookaan immoo yoo akkaataan isaa nama fakkaataan, galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Nama fakkaata jedheetu ittiin hirkanne. Nama fakkaata jedhee ittiin hirkanne. Bilxiidha. Addaan bilxiidha. Gowwaan seenaa. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidha. Nama fakkaata jedhee ittiin hirkanne. Ofirraa ari'e. Haleluuyaa. Ameen, ameen. Weennii fa'a nama fakkaata jedhee ittiin hirkanne. Qamalee fa'a nama fakkaata jedhee ittiin hirkanne. Har'a baay'een keessan weennii fa'a, qamalee fa'a, jaldeessa fa'a nama fakkaata jettanii itti hirkattaniiti isin nyaatee isin cicciree isin biraa deema. Amala bineensummaa of keessaa qaba waan ta'eef. Kan keessanii miti kaa. Kan keessanii miti. Ifa taatanii dukkana irratti hirkattaniiti. Isin ifa. Ifatu isin barbaachisa. Akka keessan kan fayyatu sin barbaachisa. Akka keessan gooftaa kan qabutu sin barbaachisa. Baay'een isaanii maqaa tajaajiloota moggaafatanii, maqaa biiroo moggaafatanii gara keessan dhufu. Maqaa tajaajilootaa jechuudhaaf natti ulfaata waan ta'eef, maqaa biiroo tajaajilootaa, biiroo tajaajilootaa. Raajummaan biiroo tajaajilootaati. Barsiisummaan biiroo tajaajilootaati. Wangeelaa'ummaan biiroo tajaajilotaati. Soortuu, tiksee yookaan irranyaan maalidha? Biiroo tajaajilaati. Anuma fakkeenyaaf soortuu waan ta'e yookaan immoo iyyuu wangeelaa yoon ta'e yookaan nabii yoon ta'e, nabii jettaniiti miti kan na yaamtani. Biiroodhaan na yaamuu hin dandeessan. Maqaa kootiin gammachuudhaan na yaamtu jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Maqaa koo gammachuu jettanii na yaamtu malee an biiroo miti. Biiroodhaan, maqaa biirootiin na yaamtani. Galanni yookaan maqaa kennaatiin na yaamtani. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Maqaa kan koo gammachuu jettanii na yaamtan. Kanaafidha yeroo baay'ee maqaa kiyyaan na yaamaa jedhee kanan isinin loluuf jechuudha. Maqaa kan kootiin na yaamtu. Tajaajilaa gammachuu jettan bakka rakkoon qabu. Kanuma. Kana wanti pastor maaloo maaloo achi ol baastanii gabbuustanii bira hummaa hin barbaachisu. Asfalli hummaa wanta barbaachisu tokko hin qabu. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Osoo wangeelaa hin ta'in dura gammachuudhaan. Mishinaarii osoo hin ta'in dura gammachuudhaan. Jaarsa waldaa osoo hin ta'in dura gammachuudhaan. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Haleluuyaa. Kanaaf namoonni baay'een tajaajilaadha isiniin jedhan maqaa biiroo kanneen moggaafatanii paastariidha, nabiyyiidha jedhan yoo gara keessan abeet jettanii cabacabdanii bakka hin fuune yoo inni jedhe irratti lafa dhooftu. Hin heerumne yoo ishiin jette irratti lafa dhooftu. Gaa'elli kanaa miti. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Gaa'elli kanaa miti. Adda gaa'elli. Gaa'elli adda. Adda gaa'elli. Gaa'elli adda. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen. Gaa'elli adda. Kanaaf namichi kan isaaf isa gargaartu, kan akka isaatti isaaf taatu maal hin taane, hin arganneedha. Jaldeessatu itti bite. Waaqayyo qoree isaa laale namichi. Hin laale, maal jedhee yaama laale. Gargaartuun tolcha jedhee ka'e, bineensa tolche Waaqayyo. Bunyuuqaa lafarraa akka buuqqatoo fa'a. Kan nama gosa kan ifaa tolche. Argaatti kan hin tolle, ijaan laaltee kan hin miidhagne. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf. Bofa fa'a irra bareedaa, keessi isaa marzii. Irra bareedeedha kan deemu, keessi isaa garuu marzii. Gaa'ila keessatti of eeggadhaa sirriitti. Sirriitti of eeggadhaa. Ijji hafuuraa maqaa Yesuusin siniif haa banamu. Ijji hafuuraa maqaa Yesuusin siniif haa banamu. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Maal tolcheetti fide? Jeedala afaa tolcheetti fide. Hoolota kan nyaattu beektu jeedala. Ishee tolcheetti fide. Si nyaachuudhaaf kan sitti deemu bineensa gaa'ela itti irratti hin bahin. Duraan dursii filadhu. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Duraan dursinee maal gochuu qabna? Filachuu qabna. Sirna gaa'ilaa keessatti ilaaluudha. Saniin booda hoo filachuudha. Yeroo ilaaluu keessatti irratti hin baane, in ilaalu malee. Yeroo ilaaluu keessatti maallaqatti hin argan, in ilaalu malee. Yeroo ilaaluu keessatti ati kan kooti hin jedhan, in ilaalu malee. Yeroo ilaaluu keessatti sii du'e hin jedhan, in ilaalu malee. Ilaaluu qofa. Yeroo ilaaluu keessatti ilaaluu qofa. Maalidha laata? Bineensa moo? Nama moo? Jeedala moo? Jawweedha moo? Bofa moo? Gargaaraa kooti moo? Kan kootii miti moo? Isa jedhu kana ilaaluudha. Yeroo ilaaluu keessatti ilaaluu qofa kan isiniif kenname. Gaa'ela keessatti yeroo itti ilaalan, yeroo itti wal ilaalan, inni ishee ilaala, isheen isa ilaalti. Erga ilaalanii wal quufanii booda, erga ilaalanii muudaa walirraa dhabanii booda, erga ilaalanii jedhanii booda maal godhu? Niin filatu. Naaf ta'a jedhu filatu. Erga naaf ta'a jedhanii filatanii booda gara waldaa kiristaanaatti dhiyeessu. Amma immoo taraan kan waldaa kiristaanaatti. Waldaan kiristaanaas immoo yoo akkasuma gooti. Dursitee maal gooti? Jara lamaanuu hin ilaalti. Yeroo itti ilaaluu qabdi waldaan kiristaanaa ni ilaalti. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoos dhaaba. Erga ilaaltee booda immoo iyyuu jara kana walii filti. Walii ta'uu moo hin ta'an? Gargaaraa waliiti moo gargaaraa waliitii miti? Qaama lamatu walitti dhufe moo qaama tokkotu walitti dhufe? Gaa'ela jechuun qaama tokko ta'uu jechuudha. Qaama lamatu walitti dhufe. Qaamni lama yommuu walitti dhufe walitti hin galu. Gargar deema yoo gara deema qaamni lama walitti hin dhufu. Ilaaltu waldaan qaama lama moo qaama tokko walitti dhufe? Waldaan immoo hafuuraan qoratti sirriitti. Hafuuraan laalti sirriitti waldaan. Jaarsa waldaa kiristaanaatiif hin kennama. Jaarsonni waldaa kiristaanaas immoo kan hafuura qulqulluudhaan geggeeffaman ta'uu qabu. Isaan hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii namicha sirriitti ilaalu. Isheellee sirriitti ilaalu. Sirriitti erga ilaalanii booda hundumaayyuu kophaa kophaatti immoo ilaaluu eegalu. Kophaa kophaattis erga ilaalanii booda jarreen kun tokko ta'uu isaanii ni mirkaneeffatu. Tokko yoo ta'an tokko jedhuun, tokko yoo ta'an lakkii jedhuun. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoos dhaafan. Ariifattanii too kan isiniif hin taane irra hin bayinaa. Irra hin bayinaa ishii. Kanaaf jaldeessaan jaldeessa jedhee, qeerrensaan qeerrensa jedhee, bofaan bofa jedhee, jawween jawwee jedhee, qamaleen qamalee jedhee, weennidhaan weennii jedhee geggeesse. Eenyu? Addaam namni jalqabaa. Addaam nama jalqabaatu iyyuu filannoo kanaa iyyuu isatu eegale. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoos jedhama. Waaqayyo gooftaan namicha rafee akka inni wallaaluun godhe. Otuu namichi rafu lafee cinaachaa isaa keessaa tokko fuudhee iddoo isaatti foon guutee jedha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoos jedhama. Amma Waaqayyo namicha qoree erga laalee booda, namicha qoree erga laalee booda, erga hubatee booda, namichi hundumtuu kan kootii miti jedhee erga ofirraa inni ari'e. Oo, namichi ijji isaa banamaadha jedhee Waaqayyo erga isa hubatee booda. Kam arge irratti nama lafa hin dhoofne ta'uusaa erga isa laalee booda Waaqayyo. Haaleluuyaa. Kam argite irratti lafa hin dhahin. Kama arge bakka kan kooti jedhee nama hin fudhanne ta'uusaa erga isa laalee booda Waaqayyo. Waaqayyo namicha ilaaluudhaaf jedha. Gara oliitti dhaqaa dubbisaa. Maal jedhee akka inni isaa yaamu namicha ilaaluudhaaf jedha. Maal jedhee akka inni isaan waamu namicha ilaaluudhaaf. Ilaaluudhaaf Waaqayyo gara isaatti fide. Nama hin jenneen yookaan immoo kan kooti hin jenneen. Kuni bineessa, kuni jawweedha, hojiin isaas kana jedhee ofirraa geggeesse. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Erga sana ofirraa geggeesse booddee, erga ofirraa geggeesse booddee kan isaaf taatu, kan kooti jedhee kan isaaf taatu Waaqayyo namicha raffisee, Addaamiin raffisee, kan isaaf kan inni kanaa kan kooti jedhee fudhatu namicha erga raffisee booda cinaacha isaa keessaa jedha. Cinaacha isaa keessaa akka inni rafu godhee lafee cinaacha isaa keessaa tokko fuudhee, bitaadhaa fuudhee mirgaa fuudhee, cinaacha bitaa ta'ii mirgaa ta'ii wanti beekamu hin jiru. Kanatti namoonni cinaacha bitaati jedhan. Gadi xiqqeessuu barbaadaniiti. Ishaa isaan qixxee kan akka isaati. Isaan qixxee kan akka isaati malee isaa gadi miti. Haati manaa abbaa manaan qixxee malee abbaa manaan gadi miti. One waan akka saayinsiin jedhu sanaa miti. Nuti saayinsii fudhannu. Saayinsiin nu jaldeessa nuun jedha waan ta'eef jechuudha. Hin fudhannu. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoos dhaafata. Lafee cinaacha isaa keessaa tokko fuudhee iddoo isaatti foon guute. Waaqayyo gooftaan lafee cinaachaa isa namicha keessaa fuudhee sana irraa dubartii tolchee gara isaatti geesse. Maal tolche? Dubartii. Dhiira tolche hin jedhu. Dubartii. Maaliif? Namoonni baay'een amma yeroo amma kana keessatti dhiiratu dhiira fuudhaadha, dubartiitu dubartii fuudhaadha. Waaqayyo maal tolcheedha? Dubartii tolcheedha. Dhiiraaf dubartii tolchee gara dhiiraatti fide. Eenyutti? Gara Addaamitti fide. Gara Addaamitti fide. Tolchee, dubartii tolchee fidee jedha. Namichi amma reefu ta'e, isheen kun lafee kooti. Haleluuyaa! Isheen kun lafeen ishee lafee koo keessa, foon ishee foon koo irraa fuudhamee, isheen kun namatti waan argamteef namee jedhamtee haa waamamtu. Ashuu, galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Ameen. Agartanii filannoo Addaam. Filannoo Addaam laaltanii har'a waa barachaa jirtu. Waaqayyo waa isin barsiisuudhaaf dhufe gara keessan. Haleluuyaa. Maakaatoo daalaabaa. Share walii godhaa. Walii daddabarsaa. Subscribe godhaa. Yeroo hundumaa akka isin dhaqqabuuf jechuudha barumsi kaa'ila. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Yesuus inni guddaadha. Ameen. Agartanii waan jedhe namichi. Namee jedhee moggaase maqaa ishiillee. Haleluuyaa. Maakaatuu daanaamaa jiinaa maakalaabaa daanaamoo jiinaa maadiyaabos. Radukala eskiliiviidiinii meejeelee diyaabos. Haleluuyaa. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Baay'ee namatti tola. Haleluuyaa. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Amma reefuu ta'ee jedhe addaa. Amma ta'eera bakka. Ta'e Waaqayyo, amma ta'eera. Waan gaarii hojjettee naaf fiddee amma kinu. Amma kan na gargaartu naaf fiddeerta. Gargaartuu koo naaf fidde bakka. Isheen tun kan kooti. Lafeen ishii lafee koo, foon ishii foon koo. Haleluuyaa. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Waa hundumaan nu tokko amma. Amma waan ana taatuu danda'u, kan na ta'uu dandeessu, kan na gargaaruu dandeessu. Yommuu na gargaartuu yommuu jedhu isaa gadi waan taatee isa gargaartuu miti. Kan na gargaaruu dandeessu kan koo kan taate amma reef naaf fiddeedhe. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Ameen, ameen. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Amma reefu ta'e. Egaa itti fufnee walii wajjiniin laalla. Asuma irratti dhaabadha. Gooftaa sinaa eebbisu. Obboleessa keessan Gammachuudha. 0912991049 yoo ta'an argachuu dandeessu. Gooftaan bara keessan haa eebbisu. Itti fufnee walii wajjin laalla yeroo biraa. Jabaadha. Na hordofuun dhiisina. Barumsa guddaa argattu dheetan amana. Gooftaan sinaa eebbisu. Guddaa akkas isin jaaladhuuf isin kabaju. Isinuu gaarii gootaniitoo beektu. Gooftaan bara keessan haa eebbisu. Eebbifamaa, guddaa isin jaaladha. Guddaa isin kabaja. Barumsa kana share walii godha. Itti fufaa qaba waan ta'eef kutaa tokkoffaa isaadha. Kuni kutaa lammaffaa immoo qabadhee tan dhiyaadha. Amma reefu ta'eera jedhe Addaam. Isinillee akkas jettan, barumsa kana booddee akkas qorattanii, hubattanii, ilaaltanii akkas akka jettan abdiif amantiin qaba. Gooftaan sinaa eebbisu. Eebbifamaa. Shaaloom. Maqaa Yesuusiin.